Waa hunda xumurre inshallah Caaltulleen guyyaa muraasa keessatti, boruu iftaan keessatti, guyyaa 2-3 tana keessatti ni fudhatti. Ilmoo isillee harkan gahanii argitanii gammachuun taafteef immoo anallee du'aa godhaa gara biyyaa gad deemuu fi yaa'u tikkeetti mallaqa xiqqoo dabalet harbaa kanarraa harbaa kaanitti dabarse jechuudha. Roobi irraa roobitti achi dabarse, guyyaa dabarfadhe jechuudha. Guyyaa xiqqoo achi siifadhe jechuudha walumaa galatti. Kanaafuu ni deemaa jechuudha. Har'u guyyaa maaliyyuu? Eewa, deemsi keellee kalaa'ee jira beektaa? Kanaaf kanumaaf maal inni bakka akka magaazana guddaa, bakka isaan amantii isaaniitti heddummaatanii itti kabajan, guruppii ta'anii bakka akkasiillee argine kaan ni gubne. Yoo dandeenye viidiyoolee akka mijaa'utti, yoo dukkanaa'uu baatee, waraabnaa isiniif fidna. Taafteef immoo iccitiin babbaa'ee jirti. Bilbilli illee, bilbilli hajjiillee, telefoonni hajjii kan yuutuubiin isaa irra jiru. Kun erga gaafa isheen hidhamteetti bilbila na biraatti kennitee dhiistee, gaafa san qullaa gabbaatti telefoon harkatti hin qabanne, yuutuubiin isallee akkasi qilleensarra jira. Waan akka itti gadhiifamaa jiru isiin hidhaa jirti jechuudha. Kanaaf yuutuubii sanillee akka goonu goonu, ati ilmoo qofa fudhattee biyya kana ba'uu hin qabdu. Yuutuubii illee irraa fuune jedhe. Telefoona keetti si dabarsina tole. Paaswordii waa hundarraa jijjiiranii akka jarri seenuu hin dandeenye goone si dabarsina. Achiin booda ati waan biroo adda irratti dalagattaa gamaa gamanaa wacii, garuu ilma tanti harka si kennani yoo biyyallee galuu jibbite, yoo aadaanis dhaquu jibbite, manuma kanallee taatu jijjiiruun dirqama keeti. Si galee? Amma akkamitti biyya ofiitti jibba sedee biyya koon jibbamu? Tole, afaan waan jette malee sochootu dhiisati. Laana. Asirraa aguma suuqatu, asirraa aguma suuqatu hin deemtu. Akkasii wayya. Kanaafuu maal barbaadu, maal gochuu barbaadde amma? Telefoonallee geelee bira akka jiru isiin dubbatte, hiriyaa isii bira akka jiru dubbattee jirti. Bilbila isallee akka goonu goone qabnee hiriyoottan isii bira tun akka nu geessitu hin goona. Suuta suuta mala manaan argitee akka hiriyoottan bira nu geessitu ni goona. Yeroo hiriyoottan bira nu geessan qabnee caccabsinee carraqnee bakka jala jirtutti yoo argine, yoo didan jalallee hidhaan hinnet, yoo immoo tole jedhan nu kenna irrumaa fuunet jala hordofnaa jechuudha. Nama itti binnet basaasa itti goona, itti qabaman jechuudha. Hin hafani, haga filan viidiyoo illee osoo dhageeffatanii osoo argan illee garuu hin dhaqan jechuudha. Wanni isaanii caalu maali, bakka jiranii dhufanii harka kennachuudha. Osoo magaalaa kanallee bayanii arguun keenya isaan oolu isaan ni argina jechuudha. Si galee? Osoo haga feet turte illee ma argamanii qaban. Mootummallee ni barbaada jechuudha. Kanaafuu bilbila sirraa fuuna inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya, akkam jirtan? Bakka itti nageenya isin wajjin haa jiraatu jecha caaltu nagaa gala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota, akkam jirtoota keenya, jirtu baga jiraattan. Maal sagaleen kee wanyaan nama? Nyaadheera. Aywa. Maal taatee? Homaa hin taane. Dhugaa dubbachumaan jira, maal waan dubbadhu sitti hin fakkaanne see. Aywa. Akkas hordoftoota, daawwattoota keenya, addaan babbannee jirra. Maaliif bannee? Anis xiqqoo busy ta'ee jira. Kaameeratti illee isiniif bawwaadhu keessa waa hedduu dalagu jira. Caaltulleen geelee yookaan immoo hiriyyaa jaartii hajjii san hedduu isillee nu gargaaraa jirti, isilleen haa galatoomtu. Maaliif nu gargaartu keessan taate, Caaltuun akka dhayxee haasaa tokko tokko gootee iccitii irraa guurtee fiddus gootee jirti. Karaa silaa argitanii caafii caafiin qabatanii bakka silaa waan nan jirullee irraan galan akkasitti jaartii hajjii samanidhaa jirtu san badii isiin balleessite san nama silaa Caaltulleen mucoo malaan ofitti maxxansiteet iccitii adda addaa akka irraa guurtu goosisaa jirti jechuudha. Amma suuta suutaan bakkoottan silaa isiin hiriyoottan isii, guruppiin isii jiru, bakka silaa isiin itti wanti jettu itti argamuu dandeettu, manneen isii, bakkeen isii meeshaa faa keettu, bakkeen isii waa keettu, bakka adda addaa kana iccitii hunda dhageenye jirra, alhamdulillah. Magaazana guddaa yookaan addaaraasha yookaan akkuma nama warri amantii musliimaa masgiida qabutti, akkuma kiristaanni beeta kiristaana faa qabdutti, jarillee magaazana qaban na fakkaata. Maal jennaan mana amantii isaanii? Mana waaqeffataa isaanii, mana waaqeffannaa isaanii jenna kan maal jennaan maqaan beeknu. Waaqeffannaa moo maal waaqeffannaa? Beeku maqaa isaa. Maqaan beeku akkamaa jennu. Mana amantii isaanii. Yookiin ishuma gaafannoo ree. Mana maqaan wanni isaa maal akka ta'e? Magaazana mana qabnu. Magaazumatti qabna. Magaazana jinniitti waliif guuramtu. Seenaa qabannu? Wayya. Eewa. Erga maqaa wallaalle. Bakka magaazanni isaanii jirullee irra ga'uuf deemne jechuudha. Bakka guddichi jirutti jechuudha. Kanaan dura kan gubne argitanii diqqaa gubne. Magaazaan illee jedhamu. Xiqqaadha kan mashinitti fayyadamtu natti Dhuunfaa fakkaata. itti Kan dhuunfaa yeroo itti kadhuu jirtu salaattuu fi digimtii itti nama goggootu. Nama ajjeesuu feetu nama itti xiyyeeffate qalama itti goggootee qalama diimaa keessa si bakka itti dhayxu. Bakkeen immoo du'aalee dhayxee fiddu bakka biraati. Akkasi. Bakka guddaa sana dhaqxee fiddi natti fakkaata isheen. Dirqama bakka wayiitti jira. Bakka wayii baay'ee jira dirqama. Bakka wayii dirqama jira mire. Bakka sanii wanti jetti yeroo dhayxee waan adda addaa, du'aalee adda addaa, yookaan immoo arraa caaltu akkas gochuu fedha, yookaan seera akkas gochuu fedha, yookaan hajjiin akkanaa ta'u bakka isheen jijjiirtu jira. Amma suuta suutaan hirgitti caaltuu jedhe jaartii hajjii maneedhaa jirtu. Isii san hirgitti itti nu kakkalooftee akkuma dhageettan sagalee adda addaa itti siqaa jirtii mana hidhaatitti. Waan adda addaa irraa godhaa jirti, jala deemnet bakka guddaa sanillee kan viidiyoo isin waraabu ta'a. Caaltulleen dubbi manguurruuti as teettetti hin deemis jedhanii diddee. Caaltuu duuba nama dhukkuna isin fuuldura itti hima. Caaltuun gara tokko yoo ilaalu haxummaan tunuyyuu har'a siimuu deema, dhugaa jirtu siimuu deema. Sirriin jirtu. Maali? Maaliin ta'e? Xiqqoo atu si dhukkuba, rakkoo qabdaatu. Laa, waan tokko nan dhukkuba. Lakku jechuun waa si goggootee jirti, waan si goositu. Laa, waan tokko nan dhukkuba, maal jiru kan? Waa si gootu malee akkana taatu namni watti godhan dhageessa, yeroo waa si gootu eenatti godhan jechuu hin dandeettu. Maaliif? Fayyaa kootire maal ta'a? Yeroo sitti godhan san si wajjin eenyu jira? Ka waan san akka ati dhoysitu, ka waan san si ajaju, akka ati maraattu, akka ati waa hunda toleettu, akka ati nama sanii salaattu, akka nama sanii bitamtu. An namaaf hin bitamu kan. Yeroo si godhan of hin beektu gaa. Yeroo waa si godhan san jinnichi si keessa jira. Kan si ajaju. Akkas yoo ta'e malee ani otoo hin beeku kan namaan salaatu. Eewwa, yoo ta'e malee jettee shakkii qabaatte karaa sana. Walumaa galatti namaan salaatummaa irraa fakkeenyaaf biyyaa UK galii boroftaan keessa abdiin ilmoo sitti fidee dhufa, akkaataa itti kennu jira. Kophaa miti, maanguddoolee wayiillee jirti, maal jedhee mire, ka'ii galii ilmoota fudhadhu jennaan maal si ilaaluu jirti? Mee caaltummaan tun eega ilmoo argattee booda nu jijjiiramuu dandeettii shakkine, ilmoon daftee harkasii yoo dhabde. Ammas atillee ima cal'iste, dhimma hajji jala deemu malee hajjiin kiyya mustashfaa hospitaala jira jettee, du'e moo hin duune, kaleen akkana ta'e moo hin taane jedhaatiniin hajji jala deemte. Kaleen miidhamte hin miidhamne malee waa'ee ilmoo teetii irraanfattee jirti. Kun hundi maal Hin jechuudha? irraanfanne. Kun hundi maal jechuudha? Gisuma tokko tokko hin irraanfadha malee. Matammaan keessa irra sin jiru. An nama duban juban si nama. Egaa gisuma tokko tokko irraanfadha malee hin irraanfadha. Aywa, biyya tokko tokko irraanfattee waan ta'e ilaali kan margite. Kanaafuu xiqqoo fayyaa isaa deebituu jedheenii quraan illee itti qara'amu sitti qara'amee seeraan argite. Quraan si qara'amee fayyaa kee argattee wal ilmoota fudhachuu malee jinniin isaanii tasi jirtu tun akka fayyaa argatu si gootu. Garuu mana dhukkubaa hin jiru. Waan tokko iyyuu na dhukkuba. Akka fayyaa argatu si gootu. Kanaafuu wanti gochuu qabnu maarree? Jalqaba ati yaalamuu qabda. Dhukkuba siin jedhe Si miti. dhukkuba osoo si dhukkubaate ilmoon tantee nu harka geettee jennee guyyaa kana hunda tursiistaa, ilmoo tiyya naa mul'isa. Ilmoo tiyya naggarsiisa, ilmoo tiyya har'aan tana alam bulchinaa naa fidaa jechuu dhiisteet hajjiin kiyya akkas ta'e, dubbii hajji adda nama badha, mucayyoon akkas taate jettu mataan xiqqoo sirreessu. Nan fedha daa'ima. Kanaafuu allaali alatti nama biraa biratti nama wajjin si nama dhuufi simatti hime. Inni bareeda. Bareedoon jireen hordoftoonni isaa dhaga'anii isii biratti osoo isii namatiin osoo dhokadhoo hin ta'in, osoo isiin dhageettu gurra isiitti simatti hime jechuudha. Akka isiin fayyaa hin qabne, akka sirrii hin jirre. Fayyaa guutuun qaba se'eet maal Rabbi fayyaa taate? keessa deebisu, jalqaba sochii sitti qaramu jedhe, fayyaan kan kee adeemu. Fayyaan qabaree maal natti qara uree se'eet? Xiqqishuu fayyaa hin qabdu, akkamitti jette? Akkamitti fayyaan qabu? Ati waa'ee jaraatii fi waa'ee hajji yaaduu malee ilmoo tiyya fudhadhee biyya kanaa ka'ee galaan hin jirtu. Yoo mallaqa rakkatte mallaqa sii kennina jenne. Laan maallaqni na rakkisne se'eet, maallaqni na rakkisne, bas paaspoortii akkatti fiduun na rakkise malee. Ka daa'imaa. Tamaan bari yoo deemuu yoo barbaadde, maastaa barbaadde, meeshaa gogattee biyya jiraachuu hin dandeetti aadanitti. Ee, nan jijjiirradha. Kalas sana amalee biyya jirtu. Nan jijjiirradha. Sa xiqqoo booda hajji baasuu fi xiqqoo booda. Laa, hajjiin baasu maaliif hin Asaan egaa wanna sirra dalagametti akka caaltuu nu dhiistee biyya kanaa hin baane. Isii malee na biraa hin qabnu jedhanii jinnoonni achi keessaa. Caaltuu ta'e na garuu dhiisinaa jedhanii si ergan. Jinnoonni gixxin gootee asii siitee si qabdi. Waggaa 30 irraa as hin baatu. Laa, nan baasa. Si qabanii jiran. Jinniin nan dandeessu. Sin dandeettu. Waa si dandeettu kun callistee kasi bulchiteef osoo guyyaa takka ilmoo tiyya as kennan jedhin. Osoo guyyaa takka ilmoon tiyya meetii dhiistee. Maa guyyaa hunda kennaan jedhu se'eet, maal taate? Guyyaarraa. Ajjiin kiyya kaleen akkam ta'e, ajjiin kiyya waa nyaate, nyaata geessaniifi maali kalee waan fedhaa ta'u isin jennaan. Lakki, ani saayaletii miti. Viidiyoo yoo argitanii jiraattan Adaamaa kiyya jala share godhee jira. Chaanaala xiqqoo irra gadhiisee Caaltuu viidiyoo gaafadhe. Yaadoo gaafadhee, yaada san dhaqaati gaafii an gaafadhe. Ajjiin kalee miidhamtee mucoon irraa baatee jijjiiramtuuf jennaan maal jette? Eebannee ka isiin maa kan kenneef kalee kiyya kennaaf jette. Maaliif jennaan? Ajjiin du'uun qabu, kaleen isaa fashalaa'uu qabu jette. Sirriitti bira kijibee. Maaliif jennaan? Maaliif jennaan? Mucayyoon yoo gaafa guddatte obboleeyyan kiyya meetii naan jette, yaadni isii maarree hajji marraa ilmoo godhachuu feete jechuudha ammas. Hajji maa wajjin jiraachuu feeti. Viidiyoo sana dhaqaatii guutuu sarara kolfaan gootan isin ajaa'ibsa. Si hamachuuf miti, Caaltuu kuma simaa fi uummata fuulduratti, kaameeraa fuulduratti si hima jira. Si galee kanaafuu amma wanti nu gochuu qabnu jala deemnee dhimma waa'ee jaartii hajji kana jala deddeemnetti mana xiqqishuu argine jirra. Alhamdulillah, gaaf turallee gubnee mitire, ammallee mucoon tun nu gargaarte, sagalee irraa fuute. Iccitiin hedduu as bayaa jira. Iccitiin adda addaatu as bayaa jira. Ganaa waa hedduu mannis ni argama. Inshaallah yeroo gabaabaa keessatti immoo guyyaa 2-3n kana keessatti Caaltullee ilmoon tan teessisee harka geetti. Anillee gara biyyaa deemuuf deema. Gara biyyaa waan deemuuf ilmoo tan ta'e abdiin sitti fidaa, si galee si harkan geetti. Garuu ka gochuu qabdu ati har'as ta'e borus ta'e sheeka cimaa isaa dubbisnee jirra. Isatti qaraasisuun dirqama. Maaliif akkuma ilmoo tan ta'e tana ofirraan ariine. Ati amma ilmoo hin fudhama jette malee amma osoo sittuu kennine oona. Lakki, ajji kennaafi ajji abbaa yaadde. Ati amma ilmoo yoo si bira geette maal shakkine? Baabaa naan jette jettetti fuutee ilmoollee mana dhageessa. Kaan shakkine. Yoo na agarsiisetti nan geessa. Ilmoo fuutee mana dhageessa. Yeroo dubbattee na agarsiisetti nan geessa. Agarsiisuun dirqamaa meera. Yala isii xiqqishumaa yoo baaba lechuu wallaaltee mammaa yoo jettellee, ati lakki baabaa jette jettellee ilmoo isaatti. Na akkasin jedhu se'ee. Hima dheette. Maaliif yoo jette, ati rakkoon kan kee ilmoo qofa miti, hajjillee yoo dhugaan jaalattillee Rabbi haa beeku, yoo waa si godhee jiraatellee Rabbi haa beeku, akka argitee isa jaalatu, akka yoomiyyuu isan dhiisne, akka fedhanitti yoo si azzaban, akka fedhetti barbaade yoo sirratti fuudhe, akka barbaadetti siree gubbarratti mucoon isin jidduu ciistee si daarii si maxxansanii jara qofaa wajjin walitti ammatanii bulan, akka ati hin dubbanneef, akka ati mana kana gattee hin baaneef waatu si jira, si galee. Waan si jiru kana ati ofitti hin beene malee waan cima si jira jechuudha. Silaa sona dhukkube, otoo waan dhukkube hin beeku raan se'e. Sona dhukkube. Omtuu na dhukkubaan jiru, alhamdulillah. Sitti beessu warra. Jinnichi dhibee sun keessa dhufe siin beessu, nama biraatti namni biraa si beeka. Si galee. Ana dhukkubaa jira, nama biraatu beeka. Amma si akkas dhukkubu jiraate immoo hin beektu, nagaa qabdaa beektame, an garuu akkas beeka. Akkamitti na beeka? Kun bahii mana kana deema jennaan hin deemu, si dhukkubu jira jechuudha. Ati garuu ofitti hin beekne. Si galee, mee nama kanaa jijjiiradhu, akka jarri si beekne iyyuu gandoo biraatu dhokadhu jiraadhu. Miidiyaa irratti illee waliin beekne as godhadhu jiraadhu sin jedhe, kaameera illee dhoyse, kaameera alatti illee si dubbise. Maaloo naan jette ati? Lakki, mana kan dhiisee deemu. Tamaam, hajii magaalaa kana akka baasan, akka hidhaa kanarraa nama waasii ta'eef hin baasneef, bakka namnis gaafatuu hin dandeenyetti jira, mallaqa kafalee jara tana lamaanuu achi haa oofanii, haa fageessan, magaalaa kana keessa baasanii mana hidhaa guddichi dabarsanii, achitti dabarsanii akka magaalaa kanaa fagaatan, asillee maqaa isaanii dhooftu, namni illee jala deemee hin gaggaafatu, hiriyoottan isillee bakka namni tokko illee akka hin gaafanneef, akka namni isin beekne godhantu jira, si galee? Si galee? Kanaafuu achillee geessinaa jennaan abadan jettee diddee jechuudhaati. Kanaafuu amma maal gochuu qabna ree? Ati amma fayyaa qabaan hubeete malee fayyaa hin qabdu jechuudha. Rakkoon Ani gaafa fayyummaan qaba natti fakkaata, garuu isin ani hin beeku malee. Osoo fayyaa Isin waan isin fakkaate isintu beeka. Isin waan isinitti fakkaate isintu beeka malee ani fayyummaan qabaatti La osoo fayyaa qabaatte yeroo jaras waan sana akka waan akka si jedhe kana haa goonuu, jara magaalaa kana baasnee mana hidhaa fagootti haa oofnuu yeroo an sin jedhu abadan jettee didde. Gar tokkoon deeman asirraa kan fagaate maaliif jennaan Adeemtu jedhame, isheen adeemtu jedhe, maal atillee taate? deemii jennaan Adeemtu kaashee. Walumaan deeman, kan keesin jaraa tokko isaaf innis waliin deeman. Inni nama mana Maal, dubartii fi dhiira bakka tokkotti hidhamanii? Manni hidhaa tokkichi ta'eef kan dubartii kophaa, kan dhiiraa kophaa jira. Egaa tokko malee. Ni jira, akkasii galee bakka tokko hidhanii gibbii akka beektus kan dubartii gamanaa jira, kan dhiiraa gamanaa jira. Mana hidhaa guddicha kan magaalaa kan alatti yoo baasan namni akkam xiqqaate ziyaaraa waggaa takka dhaqaa sin jedhee jira. Waggaa takka malee dhaqee ilaaluu dubbisuus hin danda'an. Adada hiriyoota dubbisanii hiriyootaniin akkana naa godhaa, akkas naa godhaa jechuun isin oolu asii. Namatti erguun isiin oolu. Ayyoo. Amma anatti mee maal ergite osoo mucayyoon sun anaan kun arginu taatee akkuma jedhamu yoo waa dibattee na dhufte akkam ta'a? Ayyoo. Si galee miti amma? Ammallee sitti illee erguun isaanii oolu. Yoon amma mucayyoon maal amma asirraa argitee saayiba isiitii garuu na gargaartee sagalee si waraabdee fiddi yoo achi dhaqxu sagalee si waraabu jiraati. Waan akkanaa jedhi haasa'ee yoo jettee maaliif beekta? Hin jettu gaashiin aariirraa qabdi. Tole aariirraa Ishiin qabaatu. aariirraa qabdi dura iyyuu Aariirraa aariirraa qabdi. qabaatu amma achirratti viidiyoo tokko irratti maal dhageeffadhe? Daaba mana ebaluuti madaam jala zarafe moo waa godhee fi madaam waa godhee fi mallaqa naa kennitee jira $10,000 sii kenna jira. Ayyoo. Ilmi namaa mallaqa argannaan ni jijjiirama. Hin jijjiiramne. Mallaqa guddaa sii kennu waan akkana qabaadhu dhibbaan dhibbatti yoo dhayxee laali bakka akkanaa jirti malee dhayxee isiin amansiiste. Ayyoo. Caaltuu sana dhaqeetti summii akkanaa na nyaachise yoo jette yoo si nyaachistee mana kana keessa kophaa si hambistee eenyu si bira jira? Homtuu hin jiru garuu ishii yoo rabbi sodaate hin gootu kan maallaqa itti. Namni rabbi sodaatu hin godhu. Uummanni jarri nama argitee rabbiin sodaa miti. Rabbi yoo sodaatan jalqabumarraayyuu bakkuma shirkii tanarraa fagaatan. Rabbiin sodaatu dhabuu isaaniitti gara shirkii isaan oofe. Gara waan kijibaatiif waan badaa siirii namarratti dalaguun waan fokkataa waan badaadha. Waan ilmi namaa hin jaallanne godhaa jiran jechuudha. Isaan waan rabbi jaalatu miti kan godhaa jiran waan rabbi jibbu qofa godhaa jiran jechuudha. Egaa rabbiin jaalatu ishiin yoo rabbiin sodaate hin gootu ree akkasii birrii jettee nama wanni hin jettu. Kanaafuu Dabarsitee nama hin gurgurtu. ati amma sanillee deddeemire waan akkanaas gochuu danda'an si galee miti. An kanaaf sin jedhe amma kan hafe hordoftoota daawwattoota keenya waa hunda xumurre inshaalla caaltulleen guyyaa muraasa keessatti boruuf ta'an keessatti guyyaa 2-3 tan keessatti ni fudhatti. Ilmoo isillee harkaan ga'anii argitanii gammachuun taafteef immoo anallee du'aa godhaa gara biyyaa gad deemuu fi yaa'u tikkeetti mallaqa xiqqoo dabalatti harbaa kanarraa harbaa kanatti dabarse jechuudha. Roobi irraa roobitti achi dabarse guyyaa dabarfadhe jechuudha. Guyyaa xiqqoo achi siifadhe walumaa galatti. Kanaafuu ni deemaa jechuudha. Har'a guyyaa maaliyyuu? Eewa deemsi keellee kala'ee jira beektaa? Kanaaf kan hafte maal inni bakka akka magaazana guddaa bakka isaan amantii isaaniitti heddummaataniitti kabajan guruppii ta'anii bakka akkasillee argine kaan ni gubne yoo dandeenye viidiyoollee akka mijaa'utti dukkanaa baatee waraabnaa isiniif fidna. Taafteef immoo iccitiin babbayaa jirti. Bilbilli illee bilbilli hajjiillee telefoonni hajjii kan yuutuubiin isaa irra jiru. Kun erga gaafa isiin hidhamteetti bilbila na biraatti kennitee dhiistee gaafa san qullaa gabbaatti telefoon harkatti hin qabanne yuutuubiin isallee akkasi qilleensa irra jira. Waan akka itti gadhiifamaa jiru isiin hidhaa jirti jechuudha. Kanaaf yuutuubii sanillee akka goonu goonu ati ilmoo qofa fudhattee biyya kana ba'uu hin qabdu. Yuutuubii illee irraa fuune jedhe telefoona keetti si dabarsina tole. Paaswoordii waa hundarra jiranii akka jarri seenuu hin dandeenye goone si dabarsina. Achiin booda ati waan biroo adda irratti dalagattaa gamaa gamanaa wacii garuu ilmoo tante harka si kennani yoo biyyallee garuu jibbite yoo aadaanis dhaquu jibbite manuma kanallee taatu jijjiiruun dirqama keeti. Si galee? Amma akkamitti biyya ofii jibba sedii biyya kun jibbume. Tole afaan waan jette malee sochootu dhiisati. Laanan Asirraa hagum suuqatu hin deemtu. Akkasii wayya. Kanaafuu maal gochuu barbaadee amma telefoonallee geelee bira akka jiru isiin dubbatte hiriyaa isii bira akka jiru dubbattee jirti. Bilbila isallee akka goonu goone qabnee hiriyoottan isii bira tun akka nu geessitu hin goona. Suuta suuta mala malaan argitee akka hiriyoottan bira nu geessitu ni goona. Yeroo hiriyoottan bira nu geessan qabnee caccabsinee carraqnee bakka jala jirtutti yoo argine yoo didan jalallee hidhaan hinnet yoo immoo ka tole jedhan nu kenna irrumaa fuunet jala hordofnaa jechuudha. Nama itti binnet basaasa itti goona akkatti qabaman jechuudha. Hin hafani haga fidan viidiyoollee osoo dhageeffatanii osoo argan illee garuun dhaqan jechuudha. Wanni isaanii caalu maali bakka jiranii dhufanii harka kennachuudha. Osoo magaalaa kanallee bayanii arguun keenya isaan oolu isaanii argina jechuudha. Si galee? Osoo haga feet turte illee maal argamanii qaban mootummallee ni barbaada jechuudha. Kanaafuu bilbila sirraa fuudhan inshaAllah. Nu harkaan baatu ilmoon teessis boroftee akka isa harka si geetti. InshaAllah. Eewa. Mee waan jettu ni qabda hordoftootatti. Ani fayyaan qabu isin irratti fayyaa qaba jechuudha. Waan An fayyaa qaba se'ee dhugaa ani fayyaa guutuun qaba. Eewa. Fayyaa guutuun qaba jedhanii egaa hordoftoonni illee. Guutuu. Musaa kidaa. Akka daa'ima. Saaftitti ishiitiin galatoomin jedhanii maaliif waan telefoona naaf deemtee sagalee irraa naaf fiddee fi hordoftoonni keenya illee galatooma ulfaadha kabajamaan isiniin jedha. Sa'iidillee akka nagaan gala du'aa godhaan isiniin jedha. Daa'imni kiyyillee akka naan deebitu du'aa nama godhaan isiniin jedha. Inshallah daa'imni itti sii deebiti. Nu hundaafuu du'aa godhanii, nama namaaf du'aa godhu Rabbi maleekaan isaa godha. Sagaleen ta'e du'aayin isallee hin qeebalamti, isallee maleekonni gootiif jechuudha. Kanaafuu kana jechuun dhufne, kana isin dhufne kana fakkaata jechuudha. Ergittiis illee haaluma sanii jala deemaa jirti. Caaltullee jala deemtee hordoftee waan adda addaa irraa guuraa jirti. Waan hafee kan birallee waan addaa icciitiin cimaa wayii as bahee sanillee isiniif kan mul'isu kan dhageessu ta'a. Waraabii ma dhageessaa oofete jechuudha. Maaliif ragaaf illee ta'e waa hedduu fayyada wanti kun. Waan baay'ee nama. Taanee illee ni qabna. Warra barbaadnullee amma arganna. Isin hanga dhumaan wajjin turan daawwadha isin jenna. Hanga ammaa waan daawwattaniif galatoomaa. Like, subscribe gochuun irraanfatina, viidiyoo kana share godha, namoota hedduun biraan gahaa, wantoota akkana akka jiru akka argitan, ka ammallee sila bakka hiriyoottan isii itti sagaduuf, amantii isaanii ka maamuunii isaanii mukkiin isaanii kabajuuf warra deemu san, bakka isaan seenanitti kabajan, bakka isaan seenanii waa adda addaa, lukkuu adda addaa waa itti qaqqalanii fi waa itti aarsanillee irra geennee jirra. Yoo haalli mijeessanis viidiyoo isin waraabnitiniin wanti jenna, yoo ka jarruu bakka maisuu dandeettu yookaan immoo mootummaallee yoo arge waan dhiisneef, jara ka waa hunda caalaa sodaatu jira jechuudha. Akka mana amantii bakka dho'isaatti mana bareedaa kireeffatanii achi keessatti ka waan akkana akka dalagan taate mootummaallee hin dhiisu. Kanaafuu inshaallah yoo irra nu oolchee ni qabnaa, ni argina waa hunda. Hanga waan daawwattaniif galatoomaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal jetta, waan dhaamsu qabda? Laafixee jira. Waan hordoftaniif galatoomaa, ulfaadha, kabajamaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuu tura. Bye bye.